Dure munafika isa tu imama akana barra gare insuni sa huwa mama Mpirka sabaya jada mehebe kama Shere ni durrabe tuwa walke alama Yomu munafikuma adu indini fakate sene Isa ni rati ratu wa rahman ni jitankamne Itisin tuga wal anso irani saud arabia jidujuru Sababni isa amantila Gafitana deebisuudhaaf yoo Iraan qofatti baafne ilaallu tahe walunkura biyyoota lamaanii kanaaf amantii sababaa fi uwwisa kan godhatan tahuu hubanna karaa biraatiin ammoo yoo aangaa'ota Saudii qofatti baafne xiinxalle dantaa teessoo isaanii yookaan barcummaa aangoo isaanii kabachiifachuuf malee dhimmi amantiin hidhata qabu tahuu dhabuu ifatti hubanna haala kana bal'innaan daawwachuudhaaf odeeffannoowwan dabalataa fi xiinxala dabalataa qabannee dhiyaannee jira isin daawwachiisuudhaaf jira turtiin keessan nu faana haa tahu daawaa gufachee surraa nabanne isaanirraa jiraatu horaa manni jitankabne amma munafiqaa waan islaamaa damse muumina fakkaate keessa seenne labse summiin jarri gootee facaase magarse jallate jallina dhaloota dabarse ibliisaa walse meeqa karaa mayse dharaan ijaaguuge yaakki argu agabse dabareen wal dabarse baayyataa dhufe takkaan irranne isaanirraa jiraatu raahmanni jitankabne dhageessan bakkarraa adubbiin jalqabame sherri heewudota duraan eegalame qawmi munaafiqaa keessaa lallabame bu'aa gaafa sarqoomite kan yaadame dhaloota keerrama isoof taabame booda ergama rabbee yeedo isaan asaasame kulafoota booda biyya irra deemame akka liyyee miidhame gariitti himame dirreetti hin baane isaanirraa jiraatu horaa manni jitankabne gabaabinnumaadhaan Iraan isin haa daawwachiifnu Iraan biyya dhihaa Eeshiyaa kallattii kaaba Saudi Arabiyaatti argamtu yeroo taatu bal'inna lafa iskeer kiiloomeetirii miliyoona tokkoo fi 648 ni caala kana jechuun bal'inna lafa hanga biyyoota ardii Awurooppaa keessa jiraniin wal qixxaatu qabdi bal'inna lafa biyyoota Faransi Jarman Biritaaniyaaf Ispeen yeroo walitti ida'aman bal'inna Iraan wajjiin qabaniin wal qixxaataa ta'a baay'inna ummata isii akka miliyoona 75 caalu ni himama Iraan waggoota 1400 dura bulchiinsa islaamaa jala kuftuu hanga ammatti qubee isaanii malee afaanni isaanii afaan arabatti hin jijjiiranne ummanni Iraan 165 ol tahan afaan parshiyaa akka dubbatan Iraanonni dubbatanis akka qorannoon US geggeesse agarsiisutti ammoo lammiileen Iraan afaan parshiyaa dubbatan 151 akka ta'an ibsame kanafan ammoo afaan turkii kurdii fi afaanota saba bicuu biraatis ni dubbatan yeroo maqaan Iraan jedhu dhawaame bulchiinsi impaayerri Peershiyaa ni yaadatama impaayerri Peershiyaa Iraan jidduu galeessa godhate seenaa umrii waggaa 2500 oli lakkoofsiisu bira darbe bulchiinsa bal'aa kan hammatu ture impaayerri Peershiyaa bulchiinsa gurguddaa hedduu if keessaa qaban keessaa tokko ture haa ta'u garuu walitti bu'iinsi impaayeroota ollaa wajjiin isaan muudatuun bulchiinsi isaanii yeroo takka bal'achaa yeroo tokko xiqqaachuun bara hedduu lakkoofsiise jira impaayerri Peershiyaa kunis yeroo gara malee bal'atu biyyoota Maqedooniyaa biyyoota ardii Awurooppaa muraas Paakistaan Afgaanistaan Turkistaan Iraaq Sooriyaa Falistiin Ijibt kaaba Saudi Arabiyaa fi hanga biyyoota kaaba Afrikaatti bal'atee ture impaayerri bal'aaf cimaan Peershiyaa yookaan Faarsi kun kan yeroo takkaaf dhumaatiif diigame gootota musliimaa diini islaam babal'isan sahaabota ergama rabbi alayhi salaatu wassalaam warra ergamaan keenya jaalatamaan isaan jala deemaa nuun jedheen ture kunis kan ta'e waggoottan ardhaa 1400 dura bulchiinsi kaliifaa islaamaa lammaffaa jaarraa kaliifaa umar ibnu lkhaxaab
رضي الله عنه كيس يرودولي قدان القادسية جيجي سميترين يروسال أمم النفاس جيتا بيتا هاتو تفي قبرما موتو تي فارشا بران إيراف قتيت إساني إرطوان يفتشون يرولا لرورو غرملي اتهاماتي وان ترتيف يرو مجاهد دينون في سبيل الله دان دي دين إسلام دين السلام تأفي داني لفن غافة مئة دين إسلام إسان لن نمسيسن بريدن دين إسلام تيم بوجي هماني ببا إساني لمن بناني غمتون إسان كيبلو في يرو إتهم فرنني يرو سن الراجل كبه هبقال لدين إسلام بلچينس إمپائر فارسي غطاب بچون إسان أديم سكيسة سو غوتر إيرا بودا مرتي سير شريع إسلاما إلال چسي تري مسلمو تسني مذهب شافي إيه في حنفي جلديمو جلقبن حالو مكنان إرقا وغوتن إبجا أتران بودا بلچينسي هرقا مسلمو تاتران هدوم ففجاودن موتوتي أدى أدى جلبلو جلقبن بودا في إرقا منغولون نبي إيراك في إيران تواتشون إمپائر إسلامانا نسنجران ديغم بودا بلچينسي إمپائر إيرانيس لافتين أديم سمكنان وغوتان دبلتا إبساليتان دبرانيسي إيران إرقا أمنتي إسلاما كيبلون وغوتا إبساقل كلاكوسيسي وغان إبشان أما دربيجرام يروسان اتغارو جچون وغوتان إبشانان أرقام عججان ورانا لمي پارشيا إراتي إسماعيل الصفوي جأمو ورانا إساه وغنون بيوت إراك إيراني في بيوت نانو ساني تو أچون وغن توتا غوسا نانو ساني بلچو تران هركا أنغو فراتي وغن سسرنا بلچين سشيئا صفوي جوتا يوكان صفوي ديناستي هنديسيم آتا اغرو إيرو ساني تي إرجالان أمني إيران غوتو غوتو تي هردف توتا أمن تي مسلماء السني تران وردفتون نشيئان قبسمت اقو الرقبتانيس ارقا اسماعيل السفاوين اكا وردفتون نسوني امنتي شيئا فراتن لفسون ورد لفسيكا نفراتشو ديدن ها اجيفا من جتون اجاجة برسه وثموت السني بيوت ايران اراك افينا نواسا جراتا مليونو تالا كاومانيهن لمني درقمان اكا امنتي شيئا فراتن جتون وردفتوتا جتون امن توتا سني امن تيشي اتججيري مسلموتا سني امن تيشي اهين كيبالو طرر ارغم ربي ارهيم مينو جتون جنو ايساني رتج اتن كما هدو تلاكا ومن لبو باسين برا مراسة بودا ونديسان امن تيشي اه اسماعيل الصفوي امير مسلم بولچين سا اوتومان ترك وغنو تره سالم توقفا جامون وران إيسا انجفتموس ببوتو توقو توقي مسينسو تا وران إيسا هفن فرتينا نو براتيرو ايسو وران سالم توقفا اوسو ورانا كنا اوسو هندوغو جنوان ديسف هاتاو غروسو چي موتين اوسو مان توركي سالم توقفا ورموسي موتا سني دل كمان امن تيسي اعاك فرتن نما دركين ارتقى جيسي درقمان امنتشي اكا فرطن نما درقمان ارتك جيس اكا ويرر اكبا امنتشي اجا امكن هدو منان هم ببالن اتسي ترين بيون نيار اهر دفتوت امنتشي اكين غوتماني اركو جركن هندي اساني امنتين اساني تدرا مسلم فوتا سني فران لميلين اراك ايراني تي بيون نانو ساني ارد اهر دفتوت امنتشي وردفتوت أمنتي مسلم السني وقال إبشان دروران إسماعيل الصفوي عرب سيفتين شيئة تججيران تران بيكم سولي قلاتي فأكتو وديف فنون توكو يرو أما وني أزان شيئة كيسة إت إدامي أشهد أن علي ولي الله فيه حي على الخير الأمل جانيس كان إت إداسي سنمتجا إسماعيل الصفوي جامي ياممو كان آدم جبلة تانيس سرنغويا أشورا هردفتون نشيئا لبي إفي تمو في قام إساني وان كراك أبون إفما ديسو في إيسو كان كرا إساني بغوله نم تيچو مكانا ترين حالو مكانان والتبو إنسي أنغوت في هو غنطوطا إتفافون والدبرا إرغا وغوطان إبا أفريفشان تمو قلتان دربان بودا ميچو بريطانيا چما كان تري موتين إيران محمد ريدا بحلاوي يوكان مقافما شاه جامون بيكمكون
toora woggoota 38 har'aa hoggansa Ayatollah Khomeiniitiin fonqolchi mootummaa irratti gaggeeffamee biyyattii har'aa moggaafama Islamic Republic of Iran jedhamtu hidda gad jabeeffattee lafa qabachuun jaaramte. أشهد أن أبو بكر عمر وعثمان وعائشة في النار ركن جتشوداني يا نمك جد زين الدين ساني ربي الثمن مواني كفر جناني كان إسلام ما إنساني يا رحمن ست بغن إساني راجرات ورحمن نجي تنقمني ببل النبي إيران هردام وقوت صدومي صديتن هردام بيجتتون ارغام مغافم اسلامي ريبابليك اوف ايران جامتي الراجل كبير بلچين سرنا امپائر پارشيا صحابو تا قدان ديگا ميتوري هر کلف جلاتين ديوساني تابوف يالين قد امو همبا امتي تاكا عدان هنچنين يالي اولان تمانا نوسن رس ارغا چوف گوتوس تن اول لهم عبدوطان ادو گوم سفيس ترسيمو في کلبتين اسين فلتت hordoftoota amantii shi'aa muraasa biyyoota muslima sunnii keessa jiraatan maqaa amantii sababa godhachuun abjuu olaantummaa angoof siyaasaa naannoo sanii goonfachuuf dhagaan isaan hin fonqolchine hin jiru. Haaluma kanaan hordoftoota shi'aa bubbootoo biyyoota muslimtoota sunnii keessa jiraatan Iraaq irraa hanga Sooriyaa, Sooriyaa irraa hanga Libaanos, Libaanos irraa hanga daanga biyya Yaman keessa jiraatan mallaqa hidhannoo fi leenjii toofta waraanaa isaanii kennuun isaan gargaarutti jirtiin. Ardii Afrikaa keessattillee barnoota shi'aa babal'isuu irratti hojjechootti jirti. Biyya teenya Itoophiyaa keessattis bulchiinsa naannoo kaaba Tigraayiti naannoo baha bulchiinsa mootummaa Harar keessatti daawwan barnoota amantii shi'aa gaggeeffamuutti akka jiru odeeffannoon adda addaa bahaa jiran ni agarsiisu. Keessattuu bulchiinsa naannoo mootummaa shanii naannoo Somaalee keessatti sochii cimtuu fi finiintuu akka gaggeessaa jiran ragaaleen adda addaa maddi isaanii hawaasa irraa ta'an ni agarsiisan. Hordoftoonni shi'aa mazhaba wal fakkaatu hin hordofan. Dameelee fi qooda hedduutti hiraman hordofan. Dameelee kana keessaayis amantiin shi'aa biyyoota Iraaq, Iraanii fi Azerbaijaan keessa jiran damee amantii shi'aa moggaafama isnaa ashariiyyaa je'aman kan qaban yeroo ta'an shi'oonni Yaman moggaafama zaydiyyaa je'amuun kan moggaafaman yeroo ta'an pirezidaantiin Sooriyaa Bashaar al-Asadii fi deeggartoonni isaa Sooriyaa jiran ammoo moggaafama damee Nuseeriyyaa je'amte hordofan. Dameen shi'aa moggaafama Ismaa'iliyyaa je'uun moggaafaman ammoo biyyoota Pakistaan, Indiyaa fi biyyoota ollaa naannoo sanitti argaman keessa jiraatan. Qooda baay'ee qabanaa yaabuleewwan kiyya keessa ashaddoonni firkaa safawiyya foorsitti baay'eetu akki quraabiyyaa warri shaamii firaaqee jiran alaawiyya maqaa hedduu qaban akka baatiniyyaa akka faatimiyyaa akka jaafariyya yamanii fi hijaaziin kan jiran zayidiyyaa bakkumatti bu'ee kawlee rabbee kiyya ijaaz ardii sunna dur qulqulluu biyya jirti mantiqaa sharqiyyaa musee baamtu mudanne isaanirraa jiraatu rahmanni jitangamne. Akkana jechuun ammoo hundi isaanii hordoftoota amantii ishii ati yeroo jennu amantii gosa tokkoo hordofaa waliin dhaban jechuu keenya miti. Yeroo tokko tokko gareen takka garee biraa ni kafarsiisan. Fakkeenyaaf kitaabonni hedduun shi'ootaa asnaa'a shaari'iyyaa hordoftoota damee amantii shi'aa Nuseeriyyaanotaa kafarsiisuun amantii ala isaan godhan. Karaa biraatiin ijjannoo hedduu irratti yaadanis wal faalleessan. Ta'us garuu akka muslimtoota sunniitti wal dhiibuu daran diinota isaanii irratti tokkummaan duuluun wal cinaa dhaabbachuun waliif tumsan. Iddoo hordoftoonni shi'aa ni jiran je'amu hundatti Iraan hin dhabamtu. Biyya Ameerikaa, Awurooppaa, Eeshiyaa, Afrikaa fi bakka hundatti hordoftoota amantii shi'aa osoo gargar hin baafne gargaarti. Biyya Iraaqitti Hizbu Da'waa fi Shacab, Sooriyaatti Bashaar al-Asad, Libaanositti Hizbullaa, Yamanitti milishoota Huutii fi kan kana fakkaatan hunda ni deeggarti. Biyyoota Afgaanistaan, Paakistaanii fi biyyoota Afrikaa akka Naayijeeriyaa hunda keessatti milishoota gurmeessuun garaagarummaa mazhaba tokko malee gargaarutti jirti.
sababni isaatis tartiimuuf istiraatejii kana hordofuun beekamtummaa impaayera guddaa Peershiyaa dur deebifachuufi. Kana godhuun faajjii asxaa tokkummaa shi'aa ol qabu akka ta'e hubachuu isiitiin dhagaa tokkoon shimbirroo lama dhahuutti jirti. Tartiimuuf istiraatejiin kun sanuma keessa hordoftoota shi'aa biyyoota adda addaa keessa jiraatan kan gargaare yeroo ta'u, dabalataanis sababa isaan gargaaruu isiitiin biyyoota adda addaa keessatti dhiibbaa isiin qabdu cimsuuf, olaantummaa isiin qabdu ol fuudhuuf isii agarsiisuuf gargaaree jira. Kanaafuu yeroo adeemsa Iraan xiinxallu biyyi Iraan ajandaa amantii uwwisa godhachuun adeemsa siyaasaa isii sirriitti itti dhimma baate jechuu ni dandeenya. Yaanni jaraadda uummata kan keessa uraaf jechuun silaa makaarraa keessa gabaabsee waan jarri jedhan seeyyee odeessa jechaaf gochi jaraa waan mallatteessa akkatti yaa'uudonni qooda qaban keessa. Dubbii koonaaf dhageessan dhiisee dabruun naaf hin taane isaanirraa jiraatu raahmanni jedhan qabne. Gama aangaa'ota Saawudiitti yeroo tarkaanfanne ammoo hoggantoonni Saawud Arabiyaa ammoo kallattii adeemsa Iraan hordofuun faallaa ta'e hordofuun barcuma aangoo isaanii kabachiifachuuf dhama'uu malee tarsimoo akkana je'amtu irratti hin garru. Aangoo isaaniitiif wixinfachuu malee hedduu yeroo danta'a umma islaamatiif diiniif dhimmamuun danta'a isaaniiti miti. Imaammanni isaa yeroo hunda buusanii kaasan barcummaa aangoo isaanii tursiisuufidha. Yoo diiniif dantallee dhaban yoo xiqqaate aangoo isaanii jabeeffachuuf jecha akka Iraanotatti biyyoota hordoftoota amantii muslimtoota sunnii if cina hiriirsuu fi isaan gurmeessuun if cimsuu ni danda'an ture. Haa ta'u garuu isaan kana gochuuf hin badhaafamne. Isaan muslimtoota addunyaatiif rakkachuun haafuuti. Maatii shiira dhaloota mootii ilmaan malikoota jidduutti aangoon naan malti jechuun dhalate furuun gaara bahuu erga itti fahe bubbulanii jiru. Yaa Rahman dhugaa jallisuu amusetti baqanne namni jecha gochaa jaraa dhaggeeffatu maqaa islaamaatiin shirkee jarrachatu. Qabri tawaafanii jireenya kadhatu ajaa'ibuun akhiraa qabriitti kennatu haala sunnaa tawaachitti maganfatu waan haraama ta'e sawaabaaf hojjetu raajidha hundisaatu hin jiru shirkii hin jarrin hojjanne isaanirraa jiraatu raamanni jetan qabne. Hawaasni muslimaa addunyaa waan aangaa'ota Saawudii irraa isaanif hafe yoo jiraate muslimtoota gurmeessuu fi tokkummaan hiriirsu irraa warreen tika biyyoota dhihaatiin hoogganaman sirnoota bulchiinsa akka jaamiyaa fi madkaliyyaa akka ekspoort isaaniif godhaman gaafachuu qofa. Sirnoottan bulchiinsaa kun haala diinaa gad hin tahiniin tokkummaa muslimaa kan diiganidha. Fakkeenyaaf abaluu mushrikaa, abaluu mubtadi'aa, abaluu jallaadhaa, abaluu wajjiin hin nyaatinaa, abaluu nagaya hin gaafatinaa, abaluufaa eeggadhu jecha hawaasa muslimaatiif sadarkaa baasuun tokkummaa islaamaa adda diigaa jiraatan namni tokko muslima ta'uu isaa mirkaneeffatuuf isaan bira dhaqee xalayaa ragaa kileeraansee somdeen itti dhaame isaan irraa fudhachuun akka dirqamatti kaa'ame fakkaata. Gareen madkaliyyaa fi jaami'iyyaa gamatoo hidhatu wal yaamuu mannaa daran akka namni moototaaf jilbeeffatuuf yeroo nama yaaman agarra. Ulamoota Saawud Arabiyaa fi kan biyyoota biraa haqa dubbatan qaamotii tika wajjiin iccitii uumuun hidhatti darbuun bira darban. Fatwaa shari'aa diin islaamatiin wal faalleessan mootummaaf jecha akka dhiheessan hanga dirqisiisuun akka hojii kaadiree mootummaa irratti bobbahanii jiran. Wanti nama ajaa'ibu ilaalchi duudan madkaliyyaa kun kan biyyoota biratti dabruu danda'eef deeggarsa cimaa humnooti tika mootummaa Saawud Arabiyaatini. Muslimoonni muraasni shiira kana hin hubatinis biyyoota keenya dabalatee biyyoota biroo keessatti osoo hin hubatin ilaalcha dhukkuba naqarsa kana yeroo tarkaanfachiisan agarra. Dabalataanis madkaliyyoonni biyyoota tokko tokko keessatti ulamoota ilaalcha isaanii fudhachuu didan hanga ajjeesutti fagaatanii deemanii jiru. Waa'ee gareewwan madkaliyyaa fi jaami'iyyaa ilaalchisee inshaa Allah mata duree biraadhaan bal'innaadhaan walitti deebinee isin daawwachiifna. Yeroo dhimma aangaa'ota Saawud Arabiyaatitti as deebine dhimmoonni Saawud Arabiyaaf Iraan gargar godhan
هدوتا انجراتانيس اتفايدامو فيه هواسا مسلمة اتفايدوف اتفايدامو هندان ديني إيران سعود عربيا هدو من أمتاتين كالتوس سعود عربيا بل إن لفاتف أومي شبابا غازتين جچا هدون إسي كالتين سعود عربيا تيسما جيوغرافي إسي تنستهو إدومي جوكتو في إسراتيجي إررت أرغمتين هاتوغرو إيران سعود عربيا جالة دميوان هدون إف قدسو تجرتي هم نوران لفا هم نبارا في هم نوران تأيارة بؤورج إماك أبو جارت تجرتي مسائل وتفاجئات إيرا وجاف من أمي شوبرا دبرتي هذا أبينك أروما نيوكلر تكنولوجي تهودن ده سجرتي حال مكانن بيوت قدرتني في إبّاس آسا أولانا كابنين والكتاتي والتجيرة والأنسوك أبو براغي سجرتين كرابراتين أنجاو النساود أربيع مو والربرنوت فيك أروما هين كابنه كان جارن صداق سايمن كيسجراتن هوتو إساني تو سرت ينفني في ورقب إيمالي ديمن مسكينو تا خوتتين كانيون شرع إساني تا تجرتي ورشالي هم نورانا في تأيارة ورشاوان نيوكليري أوميشاني متين ورشاوان نياتا إساني قب إسان همان غهاتو أوميشتاني حركاهين كباني إنو تو إيراني في ديگر توت إسي غرغارا gocha kana hunda boda warreni ilal chimad kaliya isam fale sababni anga onni saudi iran wajji wal ukranis imma islamati mo sunnati jettun yero ifi dama ani nama dama sitan ni muldatani halikun ilal cha adem sa siyasa hubachu dabu yokan ilal cha dofummatin ijaj ofatani idemu yota himale lugan juru akka isan ittiyasani afufan kanamiti lugan juru anga onni saudi arabia aka ango bartuma isani aka hintabne soda qabanirra kan iran wajjin waldan so tigrani sababni itatis bayitina no saniti saudin falbudandes iran qofa wanta tefi iban iran qabdu nanno tanarrat yo cimadufe fota fotan anga onni saudi ango isani aka aban ndive kan yero amma kana sammo iran onni shi otabiya iraq سوريا في لبنان كيس جران غرغارو دان وان نان نو سن رسي ايبا جما اومو دان دي سجرتي حال لكون جما دفونيسا انگاو تساودي صداتش تمالي ابدا اما امن تيتي متي سببني ايسا حالا كان ايبسوف ميك اب الي مراسا هادا ونو فاكي نياب يو حالا يمن فرنه ارغا موتي يمن علي عبدالله صالح بركم لما افكرتو قط انگو ارابو ايبودا انغو سياسة في ورانا قلفي تهان كانت أبتا ورين دي قرص أمة بلاك أبني جالة من مقافة ما حزب التجمع اليمني للإصلاح جأمون ياما مني فيه مسلم توتا البارتي سنية ايه ورى إكوان المسلمين الآن مسلمون سنيكون أك انغو أبتا وقنتوني سعوديهن جالة سببني إساتس مسلم توني سني نغيا فيه حالا امنتين اسلاما هيمتون يو كيمن بلچن تهي سرني بلچين سغاري كون امت سعوديتيف اكا فكيني غاري تاوان صداتنيف اولي بولي غافين كون امت سعوديتين كاوانين اولف اكا انغو اساني اسان هن تبسيف نصداتن حالو مكانان سعودين وصو ورانا كيسا تنرمان نغروف چران استيم فيدمو دندهن غريشي اوتهوت في مسلم توتا سني التجمع على اليمني للإصلاح جأمن وجه والدجرون يرو إسا والدار إسان موتم ما أبا إرئك إساني يمني كبك بوسو سريان إساني هدوم من أمن شيئوتا هوتيك أبن با إن أمت يمن وجه يو والشناك أمن لا كفت إساني كان إدوم كن موفتهود أبو في مسكينو تقار يمن كيسا كان جراتني في نانو باديا كيسا جراتني في والرهيم براتين تويسانيتين غري مسلموتا سني التجمع للإصلاح جاء من يود أبم سيسم مليه غوتو غوتو تيمني فعطان ياد نجعو ياد أنغاو تسعودي هنتره سببا كانان أنغاو ني سعودي شيء وتيمن هوتي جاء من غرغارو دان فردفتو تبارتي سني الإصلاح جاء من أويسسو جلقبن ودنو مجاواتا ايكنا كان أرغبتي إيرانيس
شیعوتا هوتی سعود عربیان گرگار من یروکان درنج امسیتی گرگار سچ اما گرون گرگار سئیسی اتفوته فردفتون نی امن تی شیعا هوتی کن پرزدانتی من درانی تریفی و رایس امتاتیم فنق قلچی موتم ما ارتگ گیفا میتره علی عبدالله صالی و جن ولی گلتی اومن شی اونی هوتی وصوهین ایک جمین قیار را قیان مگالا گدو یمن سن آده بلکه مگالو تهید دوفی حرکت آل بیتی تو اتن شی اونی هوتی یمن ایران را میسائلو تا ارگت چو تران گرگار سا سعود عربیا را ارگتا مگت ایسانی ورین امن تی توک وجین کبن ایران جلتی هریران کرابراتین ایرانونی ادیم سدت ابا سعود عربیا هوتی گرگارو فیال تو کنت فیدمون ایرانون ایران را افته فنیان سعود عربیا جلسین ته کنت کن آران انگا اونی سعود عربیا بیوت مراس ملک آرد انگلاسون شیعوت هوتی دوران گرگارو ترته ایر ردی بی اون بیوت براوجین ورانو جل کبن حالی کن امو انگا اونی سعودی برت اما انگو ایسانی ایسی سوف ججا مسلم توتا سنی شیعوتانی سعو اک اجیسی سو ایر راہن دی بینینو اگر سیسا یو بی ایجپت فرانه دوگون گورا والفکاتو اگر را دکتر محمد مرسین روبرت اما انگو ارت اول بحه امال ایسا کن جل کبا گم بی سعود عربیا ترین یرو داوی ایسا تیس انگاو تا سعودی تین تو کمان هاولتانی ها جنو یاد جعو بفا ابلوماتین ایسانیف ایه سیترین و گوت تان کرنان در بنیت بلچین سبوت ما ابا ایریتی فی بیتی لک ان لک انفمت ایجبتت انگو کن کبته دکتر محمد مرسین بیتن لک ایتن کیسا باسو ملک ایسا بیزدین ملک اکن ارگت چوفیس گم سعود عربیات ایمالون انگاو تا سعود عربیا بفا ابلوماتین اکلک ایکننیف گافی ایه سوفیس دویدت تگلن یرو سنیت تگرو ملک نی عربا بلیون ابه دو تلاکا ومو کابنی اتفاید مو دبمی کازینا بانکی وان امریکاتی فا اوروپا کیس ربطا دن والگباتا اتران بیک اتر ملی بیون نی عربا گاز اومماتی بدا فمن هندی دکتر محمد مرسیت دویدت تگلن بیلن میلین ابن تا افرتما اولتان سر رهی یوم ما گد جراتن اجبت بلچوف انگو کن قیبل مرسین بیقات ارملی بی عربا لکی کنوف وان ابیف لکی ارگت چوف گم ایرانی تفول ایسا گرگل چوف درکمی بی گدو اجبت با این امت ملیون سگل تمی شنی اول کبد بی مسلمونی سنی که سجراتن تن انگا اونی سعودی فی فکاتون ایسی افرائی بون اکهر که ایران که سکفت ایران افچر را اومن یرو مرسین ایسا وجین و ججوف گدین ناف ایسا وجین مریاتو ته انگا اونی بیوت عربا ایسا انگو رافون قلتوف بیوت اک اسرائیل ایجبتی فی بیوت برا وجین شیرت اتوتران یرو مرسین لکی اکو ایسا اگافتو ورهن کمنو جان ایسا انگو رافون قلتوف امو مالک الدولار بلیونو تان لاکا ومو انگلاسن دمار رسیس انگاونی عربا قبین مسلماتین سکاران کن بوتی من دا اصاف کفلمو هم بربادو جچون کازنا امتاتف اک اولو حیمه امتا اصاتف بلیسان تجاجلو تره دکتر محمد مرسی انگور رافن قلچوف ایگا مسلم توتا قل قلو کمه دوتی لاکا ومن انگلاسو فی اجیسسون عبدالفتاح السیسی برچمه انگور رتو الباسون اصو سمدراما ایسانی گولبن سلاح دوگان اسلام افیادن دکتر محمد مرسین چنت آبچون ایرانی تی دینو تبرا فر را اتیسون ایجبت سلپت گودی سوک ابن تره آتا اگرو انگاو تا اجی ایسانی کبج برچمه انگو ایسانی ملے ون تبرا اتیهم ملتن کن شیرت تنی مرسی کرائر را میسنی گرمن ہی تتی دربن حالو مرکس آب تتمکن کیسات تہو وگاتو کو ملچے کیسات ہو جی سینا نیادتو گمات تن اشار ایسا امت ایجبتی ایسے ترے جران دکتر محمد مرسی ترتی انگو ایسا وگاتو کو کیسات لمیلے گازا اکو بین اکام فمنی بیلن اماترنی بلبل رافا قلا فلسطینو تا غزه فی بیه ایجبت ول کنن تیسو برا ایرف چفا میتوره
irrabanu nyata mesha isan itti imma ban hunda akargatan gode embasi bashar al-assad egyptira ari'e deggar sa ummata siriyatif qabu agar tisu iddo hawas ni garmale heddu itti wolgahe bakka namonni kuma heddu itti wolgahan dirre wala bumma tahrir jamun be kamutagamun labbaik ya soria jachun deggar sa isa ummata wajjin tawun ibtejra يروان غري ولا بما مسلم توتا فلسطيني سوسو ام بيكمو بيا اسرائيل وجين جيجي فمو ورانا اسرائيل مسلموتا انقر فمو غازا رت بومبي روبزتو افتي بهو ورانا اسرائيل بلالي فتهجرام ممكي منسترا ايجيبت هو غنسا مرتجلا تريتي منستران نبرو غازا تيمالون دي غرسا امتا غازا تيكبن اك اگر تيسان قد ايجرا برابولچين سف هو غنسا مرتي deggar tota isa atista e gazet e sitoni ho gansa isa morman tokkolen ni damne gazet afta bilen sab kunnamti hawasa tokkolen bil uguramne hin chukamne ulama otafi da'i wan barad eraf da'wa godu kamani fi e banchman ragege famutran hodan qaban akka isan rakaw godun amanti mirgago to kenejra falla kanatin barabulchin sa ho gansa abdul fattah afti sitamo بلبلي باب الرافا إجبتي في مسلم توتا فلسطين غازا جراتا والقنام سيس اتشو فمي باسم بشار على صد مرسين أري إتري لما دا بانسيسي أمباسا در سوريا إجبت أكا ديبي أغولي هقان توتا شيئوتا هوتي يمن موتمان سعود عربيا ورانو جيرو يرو عدد عدد إجبتي تأفيرون دي غرصة ديبلوماسي غولي ورانا بشار على صد دي غرصة ميشا ورانا تيس قندال توتا ورانا إرغون مسلم توتا قل قلو سوريا كما هدو تلا كوامن أجيز فيه غوشة بدي إسار راواتن كنا فرقان سغلي فيديو سوران ديك غرامي پيجي سبه موتا واسف يوتوبي إرى أرغتشون نيدان دهما إما بيا سيريا هليلا مغالا علي پورت دوغوغا سنجي راواتميرت يرو كورين لابنني موتو ما غم تومني سغلي كنن عبدالفتاي أسيسي حركة سعود عربية الرانياتي غني سعودي بلالي فتشون إيراني في بشار على صديق قروي فقالي إساكني إجبت تيرو أما غازت إسيتون نموني سياسة مرمتون أبوتين أمن تيفي كمبرو كما جاتا مشان سهن منيني الأكيسة في أمني جران غازت إسيتون دي مرسريتي غازت أوني ورقان ومشامن كيبي في أبلين سبق النمتي أواسا لبا أولتان شفمانيرو من لقني بالتاف قربورتا بيكتي جيني جأمو يرو جلق أباتي جاچا سدين قدبوئي ساتين بيجتتي كيساتي قتين جرين يغر ملي أولكوون أمني ركو قدع مودة تجرام يرو توقوت نموتا إباتكو أول راتي مرتين أجيشا يرو أداد إرادة ديبو أمورتا واجرا قد إلي كنا أكا فكين يتاكا فمالي ركو لبيوت عربا كيسات مودة تين إغني لميلي مسلم توتج أنكو فمو هدو أنقلا أبودا كان جران أنقاو تساود عربياتي أبو دابيتي بارتلي مسلمة سغلي فدي أمتات في لمن أكا أنقوك أبتا فنجالة أمني هو قنص موتما أبوتي إرى جلابهاني يودان دي قدناتي مصومت إسان جيسو في لتن حاليكم بيوت إساني كيساتيس أممي أكبر أمم أنقو إساني هتمني صداتا كناف مسلمات سني بكلام شيء سوفجتة شيء أثغرغارن كنما في يوت عربا والرئيس سياسة اتكابتي فمي أنقاون نكابسو فنينتو أمتات فنقل فمن إزرادي بساني كاوس جتة أنقاون نساود عربياتي أبو دابي أمتا والنياتشسون إلغا مسلم توتا أنقلاساني ونتنم أجائبو كيسام United Arab Emirates را إيران أدولة سدي همنان أسو ويرا تجرتو إيران وجي وليقل سيحريرو دلدلا أمون وقت شرف ملك بليون صدما أولتو جاجي ساجرتي United Arab Emirates كيس لميلين إيران كومت إباسا ديت أولتان جرا شاجران لابلين إمارات قرقودون وقبي إيران ركا عمي إراسال إسوف جيتا مركبوتا في دوني وان إمارات لويسات غازة ببعا إيران في آلي في دون مكابي يوتا براتي أكا غرغرو فران غباسني إيهن يكنا United States of America تبهيني أغر تيسام غتشوتا كان هون دبودا غا والنكوري إرا وجينغو أماجرو سننا في دين إسلامتي جتش جتشون وان غرمالي نمكو فالجيسونا بيا سعودي كيساتي ستهو غدنا الشرق إيا جأمون بيكمو كيساتي كان أرغمني آنوني أكا
qaatifi ahsaa jaamun bekaman bulchin sa Saudi Arabia tan keesat fi onni miliona lamatti ihatan nijiran masjidota iballaka womani kadum faisani tahal Hussein yota jaamu jaamaman akjaratani qabani ni bekama hada tenya Aisha Abu Bakr ibn Umar radi Allahu anhum halkani guya kan arrabtani abara jiratan shi onni manamari shura Saudi keesat kunda bakabu ota ifi qaban ji amurasa dura akka ibsameti motumman Saudi Arabia sena biyetti ke satti shi ota biye Saudi bagala qatif ke sajiratan kallati gama magala Irano ta shi'a Najaf jiramutti ayaram balaliu dan qabrota akka tawafan godu isaniti raga video gotun nijiran yoro wan tota ti qotani wolitti kan nubu saturan madkaliyonni anga ota hordofota sunna jechun worra isaayya man ammo qabrota isan tawafse suturan yero halli kun taajirut abalu nagaya hingafatin abalut hin ihatin jechu worri jarmaya tokkuma muslima diga jiran madkaliyonni anga wonni Saudi sababni Iran palle sanif amanti dini islamati jechun yero nugowom sufyalan nama ajaiba inuma yero amma sirni adiyam sa sheikhotin salafiya hordofan biya Saudi kesat akadabama demu godamu tijra sirni adiyam sa sheikhotin salafiyatin falla tahin imam manni sirna barnota imam matabiyota iyatin akka walfudatu walfimu godamu tijra duran haram jechudan suran dubartota barrole ratimmat tamfamuture amma ammo sirna adiyam sa barnota sheikhotin salafiyatin falla tahin kitabunni barattota sura le dubartota tin gotamu takajiran ode fannon goto tujira barnonni wa e jihada barsifamu qaban mata dure kitabota barnota kesa haqamu tujiran karmalis dabanni be kaman biya Saudi Arabia hay'atul amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar ja'amun be kamulen akadi gam godaniru dabanni kun gochota sharia din islam fallesan kan akadu gati alkoli zina bala sammu hadoj dubartonni ajnabiyyi tahan akadal gaggota walitti makamne dorkun bakka adda adda tisoso un dorku turefi yero salata balballi dukana akhim banamne dirqe fi suture dabanni kun hawasa biyake nabrat mutawwot maqa jeum bekamu akacufamu godame jira yero amma wontonni hundi garagalani anga unni Saudi sheiko salafiya balale fachu tiran wagato kudura malikni Saudi Salman dabanni haya at-tafsir jamu idom motogni ittibashannanan akadabatu gode tore ittigafataman dabata kana gocce sheikotin Saudi Arabia umri isani gutu akahintane iyoturani hayamni akamanatin majarufi manni dicci sabal innan akajaraman kan hayamu tawu dubate jira enya kana magala Riyadh bakawajira gudda wali gala dabata هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر جامو اتأرغمو خلا إسادرة إيجسني موزيكا أو واندرغ قوتكي شمران إيرفتالا دانسي إيجسون إساني نموت هدو قلل چيسة توي تابني كندرة بلبلا منين لميلة بيوتا درو بلبلا لميلة إتوبيا ساودي كيس جراتا منين إيرفتالان أجنبيتان والجنجراتان yo arkaman hulaj abse isan fudun dabanni tarkampi irratti fudacha ture kun ardabal balawajira isadurati karam parking konkolata iraf dala warramanne muzika halkanit ichitu fi arara dansi siraba sufani ufame akafedani takkadi ichisan akafedan tani fi haja wal raqban bani oso argani saudin qallisun adem si sirna bulchin safi hoggan sibiyatti akajjirame fi angawni saudi dabata kana fi sheikoti sauditi dallawni seera sharia din islama kabaisizo dange pameture gidarri isa akadi game isanif mirkanesu wan ittiyadami tahun fin ol fakata abban taita dabata bashannana mototi saudi biya irgama rabbi sallallahu alayhi wa sallam ratti bandi america hunda aferum magalo taryadif jidda kesat adaf duda biyota litatin ichisaf dan coa iraf dalawol kesa senani danga to kumale akafidanitti itti ichisani isanif koppesum fedini sani akagotamu isan kaddamut tijran kan isani isan hanqate concert ichisafi koppile muzika tamsa sakallatitin dabata tv biya saudi tin adunya gotuf akadarbu godan alu makanan
kuta sutan ummata wa Saudi Arabia adaf buda kashala bumma biyota litatin wal barsisuf akka iga isani timakumu gudu tigiran shekotin Saudi gocha badikana murmanis hitati darbaman angaunni Saudi garu dame dansiti ichi sakanan biya rekordi biya Dubai chabsu kan karor fatan tahu hin olan Barnon ni kanarra barannu yeron angaon ni Saudi fedi shekoti eguf isan gammachisun shekoti salafiyya wan jallatan fakkeisun isan gowwomsa ademsa ture shekoti salafiyya wan deggaran fakkeisun jiraachatu isani hubanna dabalatanis ijjanno shekoti hordofun isani wobiyyota litaatin angon isani rakinna keessateene hoji amma itti jirantana karaseeratin manneen ichi saatiti manneen daansi halkani hedduu tahan karaa seeratiin banuuf waan biraa kam faallaa shari'aatiin islaamaa tahan babal'isuun saffisa ajaa'ibaa digrii 180 akka saffisaan garagalaniifi barcummaa angoo isaaniitiif jecha shii'oota gargaaruu muslimtoota sunnaa ajjeesisuudha hariiroo cimtuu siisis imaaraas iraan wajjiin qaban erga xiinxalleefi erga badiiwwan angaa'onni Saudii hojjechuu jiran daawwanne booda duub akkamitti miidhaafi shiira angaa'onni Saudiitiifi biyyoonni arabaa hiriira Saudii jala galanii qaxararratti gochi isaan dalaguutti jiran sababni Iraan jedhama dorgommiin angaa'onni Saudii iraan wajjiin calqaban akkamitti kabaja diin islaamatiif sunnaa eeguudhaaf jechuun danda'ama haa ta'u garuu dhugaan jiru dantaa angootiif barcuma qofa ta'uu isaati barcuma angoo isaanii irratti waaruuf dhagaan isaan hin fonqolchin hin jiru yahudoota Israa'el wajjiin gurmuu uumuun sababni isaan warra obboleeyyan amantii isaanii ta'an dhaabbilee muslimaa akka hamaa sunda galmee shororkeessummaa irratti galmeessaniif hoo sababni maalidha kun dheebuu angootiif yoo ta'e malee sababni biraa mee maaliif tahan dhumarrattis qabxiilee asii olitti tarreeffamaniif akka ragaa tahan linkiiwwan viidiyoo yuutuubii tarreeffaman peejii raadiyoo daandii haqaa gubbaatti ni maxxansinaa achu gubbaatii ragaawwan shii'aan biyya Saudi Arabiyaa keessatti sochiin isiin gaggeessitu maal akka fakkaatu sirni dhiyeechisa muuziqaa riyaadiif jiddatti gaggeeffame maal akka fakkaatu toora keenna gubbaan daawwachuu ni dandeessan qophiin kutaa lamaan qabannee isiniif dhihaanne kana fakkaatu dhimma kanaa irratti yaadota keessan yoonoof gumaachitan ni qeeballa.